Na dhukkubaa bari'aa ibsaa. Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa fayyisu. Eshi aan. Deemi haasuma geessi akka nama wannoo jirra si kan hin taasisu. Hakiima deemi geessi jedhaa jiranii hakiima maa hin deemne maa mataa nu nyaata. Deemee bar. Limmee diradhe. Ilmee hin jirtu isaan ilmee kiniina wayii kiniina waan hin kennin. Kiniina irra limmee si fayyisanaan jaanii daranuu na dhukkubee boo. Rabbi sirraa haa kaasu. Maal jenna waan biraa. Guys, follow na tolchaati amma follow isinii deddeebisanuu akka booda wal hin irraanfanne. Silaa akka geemiin kee ga'u viidiyoo irra dalagdee 2,000,000 amma si seentaa. Ibsaa 2,000,000 gizee ni kabaje. Akkan itti kabaju ni beektaa gin? Akkamitti kabajuuf? Yaa Allah. Akka sargiitti kabaja. Rabbi isin haa laaffisu. Guys, congra naan jedhaa malee maal isin? Follow godha annaantee hundumti keessanuu. Annaan ammoo viidiyoo tokko irra dalagii irra kaa'e akkasitti namni martuu warroonni yoo san biyyi godhanii irra si yaada dalaganii si galee namni na arga akkasitti nama hedduu arga. Amma asuma taa'ee viidiyoo hojjedha rakkoon hin jiru. Duunfafuma kiyya kana waliin hojjedha duba. Eh? Duunfafuma kiyya kana waliin hojjedha. Muuziqaan tokko jira ka akka dhuunfaa jedhu tokko. Isun laakillikin. እንዴ እዛ ላይ አስሬ እንዴት ሰው ላይ ላስል ነው እንዴ? ችግር የለም maal si ga'e muuziqaa qufaatillee waliin qufaata. Guys, Waraa kootii kee. Follow godha. Kootii kan kee. Fudhatee Qeerroo! Qeerroo dhiiraaf. Follow deebisee anchi. Eenyudhaaf? Qeerroo dhiiraaf. Mee lakkoofsi koo barreessi jeen. Lakkoofsa kanaan warduun barreessaa. Antee ababaa ol darbi. Yaa arganii seera. Waa ol darbi akkaawwatuma kiyya kanarratti. Bismillah itti jedhi haarawa. Guys, amma viidiyoo takkaniin hojjedhaa hundi keessan warri na jaalattan warri anaaf Ara saliif haadha manaa abbaa manaa. Duwiit Haadha manaa gootanii abbaa manaa. Saliif silaa deebiteettanii teessoo irratti nu agarsiisu. dhaabbattan jechuudha. Yaarsi biraa fuudhee. Hin hafne hernam. Atama qabrii galta tokkatti inshallah. Dhagahi lubbuu. Dhagahi. Thank you so much. Thank you. Yeroo duraatiif keeppii naaf kenne saayibni kan kee akkaawuntii kanaan. የመጀመሪያ ሰው ልሁን ብዬ ብሎ ነው። Asli brache እናንተ follow godha akkaawuntii haaraa isii kan dafa yeroo muraasa keessatti 2,000,000 seenuu qaba. Thank you so much. Thank you guys. ቤት ሙባረክ እንዳትረሱ ባርኩ። ሙባረካ። Warri keenya waa kana meeqa haree faazariin kiyya. Hindi keenya. Borumtaa itti dhaga. Bakka an bulchee baase faazarii kiyya wayita borumtaa birrii ani itti kafale dhagaye. Akkaan naraale waan taate. Maal abboo birriin ati siraa fagoo. Maal abboo birriin ati siraa fagoo dura hin jiru. Dhugaa isiitti baay'ee. Anatti waa baay'ee haasa'uun na saalfate beektan, anatti haasa'uun hin sodaate. Obboleessi kee xiqqishitti haasa'e beektan. Obboleessi kee xiqqishin ergasii natti. Natti hime. Isin har'a wanni okay maal jedhama? ከዛ አዘኝ ajaa'ibaatti beektan. In taphata በጣም በጣም itti amma jechuu amma like duraan gaafa biyya jiru laa ilaaha illa sodaanu isaan sodaanu wallaahi billah mee dhise xaa'oo bala obboleessa xalaata fiilmii keessaa tokko beektan, xaa'oo akkasi nama sodaachisa. Yoo nachiin dhufa asiin fiinee tarra sodaa ajaa'ibaa sodaanna. Yaa amma xiqqoo namni weetu yemmaa kana deemee waa hedduu argee, yaa amma areedallee baasnee guddannee maaqa achi jirra. So xiqqoo namni nama saarfataa dhufaa amala argaa deemaa. So inni illee amala san dhiisee ture tani. Hagaan biyyaa bahe bakka ijoollee waliin peace uumee bakka wanta kan jedhu uumeera beekani. Gaafa nasi jiru dhiisa. Takka sodaa irraa jechuudha. Bara isin yookiin isin bakka isin taaddalaachawal warroonni amma abbaa keessan maaliif naa akkanatti akkaftanii dhaabbilee maal jettanii waliin haasofanii ala jettan sun wallaahi በጣም ታድላችኋል isinii galee. Nu sodaa irraa anas wayita biyya jiru takkaa father akkana qabuumi. Laa ilaaha illallah. Akka ittaan sodaa akka nama sodaa gammaddee haasoftaa har'a. በጣም maan gammadde yoo family haasa'u das na haasa. Amma takkaa akka qabeen beeku dhugaa isheetti. ያሳዝናኛል ግን በዛን ሰዓት እንጅራን ሰዓት sana akkas ta'uu dha'uu keessatti. ግን gaafa galee በጣም akkafeera wallaahi. Gaafa gale akkaf kutaa qalle. Guyyaa gaafa haadhaaf abbaa kiyya walitti araarsan san walitti araarsinee beekanii. Gaafa san በቃ አለ አይደል mirqaanni በቃ akka an jedhu mara naa ta'uu jammare beekanii mirqaanee mirqaana keessa akkafku beekanii akkafeenii hammadheeni እና saamkutin dhungadhenne wallaahi miira keessa seenee. Jittaa tolu. First time jechuun. Zaid bin Samani wallaahi waggaa meeqa keessatti. Mina asii kaanaan ta'e abbaa keeti dhungattee qaftee ምናምን jiraami. Easy waaya addani manii. Bas nama jedhanii wallaahi family teessan jiraadha. Isin warroonni hin jiraan bakka warra haadha abbaa keessa hidhattanii maal jedhamu. እኛ አልታደልንም ነው akkas hin ታደለ ሰው isin maashaallah jajjabeessadha. በ15 wallahi waggaa 25 keessatti guyyaa takka father guyyaa san አቅፌ ማለት ነው ሳምኩት። አዘን so የሚያሳዝን ታሪክ አለኝ የቤታ ታሪክ namni martuu hedduu keessa tara taarika hedduu qabna beetanii namni marti kolfeef taphateef of keessaa waa hedduu qaba beetanii asirratti inaasa'aniif malee gaafa tokkotti inni haasofna gaafa tokko አይ ግን ለማንኛውም kitaaba barreessaa jira dhugaa isinitti hima kitaaba wayita gaafa kitaaba kee eebbisu raasee jireenya bakka alla adda life keessa tarree kan karaa keessa tarree wanni ati keessa tarte kun iyyuu mataan isaatu seenaa mataa isaati namni tokko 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 irraa barata isinii gaafa san bitattanii dubbistan waan maraachirraa asitti yoo amma hasee fixeef jalaa xuruu hin dhufu isinii galee gaafa eebbise shira dubbistan wallaahi hin geessa inshaallah እያጻፍኩ ነው barreessaa jira gaafa eebbisee maxxanse gaafa san dubbistan waan maraa wanni martochi keessa jira. Ani jiru jaalala abbaa hin beeku. Abshir obboleetti koo.